Inaante gola madaamii keessatti bakka jirtantti waan namaa eegu. Yeroo ammaa kana wantoonni tokko tokko wantoonni nama sodaachisan baay'een isaanii mul'achaa jiru. Adaraa keessan of eeggannoo gurguddaa godhadhaa isiniin jedha. Keessattuu warroonni lafa baadiyyaa jirtan akkuma viidiyoo kana jalqaba irratti argitan kana baay'ee waan nama sodaachisuu fi baay'ee waan nama rifachiisudha. Wanni kun kan ta'e jechuudha. Dhugaa baay'een rifadhee baay'een na'es jechuudha. Innaa keessattuu ijoolleen lafa naannoo mazra'aa tamariin jiru lafa baadiyyaa warroonni hojjetan sirriitti of eeggannoo godhadhaa. Dhugaa mana isaanii sirriitti keessa deemati cheekii godhadhaa. Ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan baay'ee bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa ramadaanni akkamitti isin qabee haala kamiin jirtu maalirra jirtu akkamitti hojjechaa jirtu isiniin jechuu jaaladha. Waleen techan haala gaariin hojjechaa jirti. Galata rabbii agarra maallee balleechine sambuusallee gumne fuxaayirallee gumne shoorballee gaggolchine agarra uummata akka ramadaana jaaxumurre agar ramadaana jaa kana mudannoo hin qabu isiniif finne jechuudha. Isiniif galee meeqa namni fuxaayiris hin jalaa gubate ana jedha. Namni sambuusaa gubdanoo jirtu. Yeroo ammaa zayitii immoo sirriitti of eeggannoodhaan jechuudha. Zayitii wannoonni xaxabbasamu jechuudha. Ijoolleen geemaatii murtaa yoo jiraattan geemaatii gizee murtaa sirriitti of eeggannoo godhadhaa isiniin jedha. Egaa asumarraan gara viidiyoo isin fideetti yoon isin dabarse akkuma jalqaba irratti arguu yaaltan jechuudha. Kaayi inni wanti kun kan ta'e lafa baadiyyaadha. Obboleettiin keenya kan hojjettu lafa baadiyyaa irratti. Innaa wanti kun shintibeetii keessatti itti ba'e shintibeetii akkamii keessaa itti ba'e yoo jettani shintibeetiin kan gara ala jiru yoo beektan biyyoota arabaa keessaa shintibeetiin tokko alatti gibbii keessatti kan hojjetamu ni jira. Manoota hunda hin jiru garuu manoota tokko darbeera keessatti warroota lafa baadiyyaa jiranii fi akkasitti argama jechuudha. Shintibeetii kana daftanii dhixxan yoo ta'e immoo dafa'amtuu achi naqu yoo ta'e achitti namni waan hin jirreef namni seenu waan hin jirreef baay'inaan naannoo sanii dhaxxan yoo ta'e keessa isaatitti wantoonni akkanaa kun ni uumama lafa baadiyyaati waan ta'eef urfaa dhufaa jechuudha. Ani yeroo tokko baadiyyaan hojjedhe baadiyyaa keessaayyuu baadiyyaa baduu naannoo ji'a lamaa hojjedheen ani bakka obsa dhabee tanan jechuudha. Didee achi deeme biyya isaanitti daaratu baay'ata dhagaatu baay'ata akkuma beektan jechuudha. Naannoo ani jiru san naannoo ani hojjedhe san wanni takka hin jiru. Masgida takka wayititu jira. Saniin booda manaayyuu laalanii argani jechuudha. Hin jiru. Na baay'ee baadiyyaa goggogaadha. Garuu naannoo isaa wanti jiru beektanii raammoo lukaas kuskusni kun achitti ol ga'e jechuudha. Bakka naannoon isaa naannoo lukaa kuskusaa naannoo raammoo jechuun dandeechu. Mixiin jennaan bakka inni dhufuu hin beeku sarara qabateetu sorsuumiin jennaan bakka oduma mana kanallee qulqulleechuu nutsuudha jedhee bakka inni yaadu mixii sorsuubii ta'a jechuudha. Isa bichaa miti wanti akka adurree wanti akka saree urufaa dhufanii gibbiin banaadha waan ta'eef lafa baadiyyaa warroon hojjettan akkuma arganitti seenu. Adurreen mana yoo seente adurree manaa baasuun baay'ee makaraa na godha ture. Baay'ee obsana fixachiise innaa wanta kanallee argee ture jechuudha. Baay'ee gaafa wanta kana argu bakka mana sanitti ani hojjechuu nan didee maaliif jennaan wanti kun ani baay'ee maqaalleen dhawammaan dhuganan sodaadha waan ta'eef dideetu deebi'ee jechuudha. Kanaaf nuti yoo akka kiyyaa taatan immoo wanta kana yoo nu arginu bakka keessa darbee mana san taa'uu miti gizee bakka gizee irribarraa halkanii rafuu miti. Yoon taa'ee waan manatti ol dhufu natti fakkaata waan ta'eef baay'een sodaadha jechuudha. Kanaaf hunda keenya waaqayyoon nu haa eegu. Lafa kun meeshaan isaanii bakka tokko taa'ee meeshaa san bakka sanii dunkaasiin yeroon isaa dheeratee ture naannoo akkasii akkuma argitanitti itti ol hin deemina. Wanti isaanii immoo kan biyya kana badaadha akka keenyatti iyyuu miti jechuudha. Kanaaf adaraa keessan of eeggannoo gurguddaa godhadhaa siniin jedha. Kana fakkaata jechuudha hordoftoota keenya. Innaa kanarraa kan hafe immoo maaliin jechuu barbaade seetanii
hordoftoota kiyyaa hundumti keessanuu jechuudha guddaa naaf galatoomaa warroonni na jajjabeessaa jirtanis warroonni jabaadhu naan jettanis warroonni koomentii gaggaaris na barreessaa jirtan ijoollee hedduu sin argaa jira guddaa naaf galatoomaa isiniin jechuu jaaladha. Samoona kana baay'ee koomentii ilaalaan jiru xiqqooshii biizii ta'ee jira akaanis akkuma keessanii. Dalagaa madaamishaa hanqina niitoorkii illee nan qaba baay'ee naaf hin hojjetu. Yeroon boqonnaa kiyyaa yeroon gadi taa'u niitoorkiin immoo baay'ee na rakkisaa jechuudha. Akkasii hordoftoota kiyyaa hundumti keessanuu jechuudha. Ijoollee yuutuubii haarawallee banattan argaan jira jechuudha. Asumarraa wantoonni isinii dabarsuu barbaadu. Jabaadhatii hojjedhaa irratti aga dandeechan jabaadhaa guddifadhaadha. Biyya Arabaatitti osoo hin taane biyya gaafa galtan isin fayyada. Keessattuu shamarran gola madaamii keessatti intarneeta firii argattanii itti fayyadamaa jirtan jechuudha. An akka yaada mataa kootti ijoollee baay'ee yuutuubii akkamitti akka banatanis natti himi kan jettan jirtu. Ani dandeettii yuutuubii akkamitti akka banatan barsiisuu hin danda'u. Warroonni barsiisan hedduutu jira. Warroota sanniin yoo barbaadan of jalatti sheer godha. Sheerii kiyya jala seentanii gadi tuxxanii seentanii viidiyoo san daawwachaa banachuu hin dandeechu. Warroonni sheer nu godhii daawwanneetoo bananna warroonni jettan viidiyoo jaroota sheeran isiniif godha of jalatti koomunitii kiyya jala seentanii baafattanii viidiyoo san laallachaa yuutuubii banachuu hin dandeechu. Anamma akkanatti banadhaa akkana godhaa osoo jedhe isteeppi isaa eegee poroosesii baay'ee barbaada jechuudha. Yuutuubiin banachuu qofa osoo hin taane poroosesii baay'ee barbaada. Gaafa banatte hoo siikuritii jala akkamitti seenuu dandeecha, googilii keessa akkamitti seenuu dandeecha, kiroomii keessa akkamitti seenuu dandeecha, yuutuubii istiidiyoo akkamitti banachuu dandeecha. Waa baay'ee si barbaachisa jechuudha. Nama barbaachisa yuutuubii jechuun. Bananiituma viidiyoo irratti fe'uu qofa osoo hin taane poroosesiin isaa baay'ee nama barbaachisa. Waan hedduu jechuudha baqqaayee macarrashaa nama qalbiin taa'ee qalbeeffatee viidiyoo laaletu yuutuubii banatee itti fayyadamuu danda'a. Kanaaf anis kaleessa viidiyoo bakka hojii kiyya boru na fayyada jedhee itti xiinxalee laaleen banadhee as ga'e. Isinis immoo viidiyoo laaltanii banattanii guddachuu ni dandeechu. Kanaafuu warroonni akkas isteeppiidhaan barumsa barsiisan barsiisota ciccimoo qabna. Inna yoo sheer nu godhi jettan sheeran of jalatti godha. Isin immoo viidiyoo san laaltanii jalqaba irratti akkamitti akka yuutuubii banattan erga banattanii hoo lakkoofsa akkamitti akka itti galchitan akkasumas siikuriitii siitingii keessa akkamitti akka cuftan kiroomii keessa akkamitti akka seentan laayivii akkamitti akka seenuu dandeechan isteeppiidhaan warroonni barsiisan ni jiru. Warroota sanniin koomunitii koo jalatti sheeran godha. Isin isa laalatu sirreeffadhaa. Anis kaleecha akkasumattan banadhe isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Kana fakkaata ani dandeettii yuutuubii banuu hin danda'u waan ta'eef sin jalaa jedhee isiniin jechuu jaaladha. Akkasii kana fakkaata viidiyoon har'a qabadhee dhufellee isiniin jedha. Isin immoo gaafii yoo qabaattan koomentii jalatti naa barreessaa. Warroonni immoo viidiyoo warroota barumsa barsiisanisa sheer nu godhi ilaallee hin bananna jettan koomentii jalatti naa barreessaa. Ani sheeran sinii godha yoo sheer sinii godhe sinan beeksisaa. Haala saniin liinkii isaaniillee fidee of jalatti siniifan maxxansa haala saniin dhaxxanii yuutuubii banachuu dandeessu siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe immoo kana fakkaataa. Warroonni isinitti tole laayik sheer godhaa. Warroonni lafa baadiyyaa jirtan sirriitti of eeggannoo godhadhaa siniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnu turtii gaarii siniif haa ta'u. Baay'ee.